Ayyee. باب قول الله تعالى. Baaba jecha Allaahati, Allahan sun haala ol fuudhamaa ta'eeyya. وعلى الله. Akkasani duuba jeeyyaay. وعلى الله. وعلى الله. Allahuma qofarratti yaa. فتوكلوا. Allahuma qofarratti فتوكلوا isin irkadha. إن كنتم مؤمنين. وعلى الله Allahuma qofarratti فتوكلوا irkadha yaa. Wa maal dhabde? Ha? Kaniif yoo si jala jira. Eessa keessa? Ni ilaalaf. Eh? Laali sootatti bakka duraan keessa. وعلى الله. إن كنتم مؤمنين. وعلى الله اللهم qofarratti فتوكلوا isin irkadhaaya. إن كنتم مؤمنين. إن كنتم مؤمنين isin duuba mu'mintoota yoo taatayyaay. Isin duuba mu'mintoota yoo taatayyaay. Isin duuba mu'mintoota yoo taatayyaay. Namni Rabbitti amane Allah irratti hirkata. Isin mu'mintoota yoo taatan Allahumma qofa irratti hirkadhaa. Allahumma qofa irratti hirkadhaa jechuun isin mu'mintoota yoo taatan. Kanaafuu maaliifi amrii fi gara Khaaliqa keetitti hirkattee Allah irratti hirkatuu kan jennu kana asbaabota wantoota kanaaf jechuudha gama shari'aa Islaamatii keessaa si baafti jedhame sanis hojjetuudha wajjin jechuudha, tawakkula qofa osoo hin ta'in. Tanaaf إن كنتم مؤمنين kana jedha. فاعبده وتوكل عليه je bakka sanitti illee Allah gabbari, Allah irratti hirkadhu. عليه توكلت وإليه أنيب ka jiru sana akkasani dubbiin haa. وقوله. وقوله jechuudha jeeyyaay, baaba jecha Allaati, baaba jecha Allaati yaa'ee. إنما المؤمنون. إنما المؤمنون bar mu'mintoonni duuba. الذين. Bar isaan nan saniyaa'ee. إذا ذكر الله. Allah hogguu dubbatame duuba. وجلت قلوبهم. وجلت قلوبهم jennaani onnoowwan isaanii sodaattu saniyaayi hogguuni fi Allah dubbatame bar mu'mintoota jechuuni الذين bar isaanan san qofa yaayi إذا ذكر الله Allah hogguu dubbatame, sifaanni Allah hogguu dubbatame akkasii duuba dandeettiin Allah zaman Allah hogguu dubbatame duuba takkaa'u waciinni Allah hogguu dubbatame ayya وجلت قلوبهم onnoowwan isaanii sodaattu saniyaayi onnoowwan isaanii sodaattu sanii jechuudha. وإذا تليت عليهم آياته aayatoonni isaa hogguu isaanirra qara'amte زادتهم إيمانا kan imaana isaanii fidaatu saniyaayi. وقوله. آية وعلى ربهم يتوكلون سني الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون سنياي isaanuma san qofa yaa'ee. وقوله. وقوله baaba mallee jecha Allahati. يا أيها النبي. يا أيها النبي yaa nabicha na duuba. حسبك. حسبك duuba siifi gayaay. الله. Gayaan kee Allah yaa, gayaan kee Allah yaay, kaafin kee Allah, gayaan kee Allah yaay. حسبك gayaan kee duuba Allah wallaa yaay. حسبك خبر مقدمي goote. حسبك gayaan kee duuba الله Allah duuba Allahtu gayaa keeti duuba gayaan kee Allah duuba yaay. الآية. ومن اتبعك jechuu gayaan namoota si jala deemillee من المؤمنين irraa mu'mintoota irraa kan si jala deemillee gayaan isaanii Allah jechuu. والذي أيدك بنصره وبالمؤمنين duuba Allah akkasani duuba. وقوله. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله وحسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. وقوله. وقوله. Baaba jecha Allahati duuba. ومن يتوكل ومن يتوكل namni irkate duuba على الله Allah irratti kan irkate yaaye فهو فهو Allahan suni duuba حسبه حسبه jechuudha gaafii jennaani gayaasaati duuba yaaye Allaha duuba gayaa isaati yaaye aya. وعن ابن عباس Abdallah ilma Abbaas irraan si odeessa. قال قال ni je ilmi Abbaas duuba yaaye حسبنا حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله gayaan keenya Allaha ونعم way waa tolee الوكيل. Mokkuulilee way waa tolee amriin duuba umuun jechuudha haalinni umuurri makluuqa gara isaa hirkifamaa ta'e way waa tolee jechuu tana. قال Isii tana ni jedhe duuba إبراهيم Nabi Ibraahimtu jedhe, Nabi Ibraahimtu jedhe. عليه السلام Nageenyi isarratti haa jiraatu, Nabi Ibraahimtu jedhe yaa'ee. حين ألقي في النار. Hogguu ibidda keessatti darbame saniin keessatti jedhe, hogguu duuba jechuudha ibidda keessatti darbame saniin keessatti jeeyaa'ee. وقالها محمد، اللهم صل على على محمد وعلى آله. وقال isii tana ammas ni jedhe duuba محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ammas Muhammaddu isii tana jedhe, ammallee Muhammaddu isii tana jedhe yaa'ee. حين قالوا له Hogguu isaan jedhan saniin keessatti jedhee. إن الناس Hogguu kana jedhaniin saniin keessatti yaa'i إن الناس jechuudha duuba namni Abi Sufyaanii jechuudha saahibban isaa Abi Sufyaanii jechuudha saahibban isaa. قد جمعوا لكم Dhugumatti isinii wali qaban duuba. فاخشوهم. Akkasani duuba jeeyyaayi gaa dhugumatti isinii walitti qabani, dhugumatti isinii walitti qabani, dhugumatti isinii walitti qabani. Ayyee obaasha jechuun Qureeshini wataaddaroota Qureeshii dhugumatti isinii walitti qaban yaa'ee haya. فاخشوهم. فاخشوهم isaan san sodaadha, isaan san sodaadha, isaan san sodaadha yaa'i, isaan san sodaadha, isaan san sodaadha, isaan san sodaadha, isaan san sodaadha yaa'i. فزادهم Isaanifni dabale jechi kuni duuba قد جمعوا لكم فاخشوهم kun yaa'i isaanifi dabale jechi kuni duuba yaa'i. إيمانا. Allah dhugomsuudha isaanii dabale duuba, Allah duuba dhugomsuudha isaaniif dabale yaa'i, Allah duuba dhugomsuudha isaaniif dabale yaa'i, Allah dhugomsuudha isaanii dabale jechuudha, Allah dhugomsuudha isaanii dabale yaa'i, Allah dhugomsuudha isaanii dabale, Allahumma dhugomsuudha isaanii dabale yaa'i. Maali gaafi gaafa amata akka lakkoofsa Islaamaa amata sadaffaa jechuu hijirarraa kan ta'e gaafa lolli Uhud jechuudha. Lola Badriitiin, lolli Badrii tokkoffaarratti ta'e, amata tokkoffaarratti ta'e, inni sadaffaarratti ta'e, kan dakka takka afuraffaa shanaffaarratti ta'e, biyyattii Madiina irratti irratti dhabamsiifne jechuudhaan irra duulan san garte. Gaafa sani duuba jeeyyaay nama duuba jechuun gara 75tu dhume jeeyya. Ansaaronni bichaan 70 jedhe. Muhaajirtoota wajjin gara 75ti. Kanaafu rakkoon kun gaafa uumame san Abi Sufyaan faan hogguu achi deebi'an jechuudha. Duuba gaariidha. Akkasitti hogguu achi deebi'a. Gaariidha, haasoo haasawanii ummata duguuguu dhabneeti ilaa booddeetti dhabamsiisuu dhabneeti kara gandaa galuun kun waa sirrii miti jedhu. Gaafa lola Badrii nutti hin hambifne waan ta'eef abadan akkatti galuun keenya waa sirrii miti, inumaa'u itti deebi'uu qabnaa if duuba. Haaya, gama Madiinaa deebi'uu qabna jedhan. Kana Ibn Masuud Rajja'iin tokko munaafiqaa akkasitti, haaya, duuba inni naasee jedhama, akkasitti jecha kana isaaniin je'e duuba. Jecha kana hogguu je'aniin, ummatummaan keenya kan silaan ittiin hafin kun, garte ittiin hafin kun, har'a dubbiin jabduu nama qabatte duuba. Dubbiin jabduun nama qabatte har'a, dhiira namaa malee. Aaya, duuba har'a dubbiin tuni dubbii jaba kana duuba jechuudha. Nabi Muhammaditti himaa, asaabota isatti himaa jedhan duuba. Nuti itti deebinee dhukkee irraa kaafnee dhabamsiifna duuba. Gaari gaafasi gaari Nabi Muhammad qofa osoo hin ta'in, waqaalahaa Muhammadin jedhame aminne. Haaya, duuba hasbunallah wa ni'mal wakiiliin guutumattuu jedhan Nabi Muhammadii fi Nabi Muhammadu sooressa jechuudhaaf je'a malee akkasitti jechuudha je'ame duuba. Kanaafu har'as borus hin jilbiifannu jechuudhaan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam mee nama walitti naa qaba. Inni tokkoffaa kan immaa deemu nama hanga 70 barbaanna. 70 warra fardaa fi yaabbiidhaan duulu barbaanna. Tokkoffaan Muhammadun Rasuulullahi jedhe jedhan. Dubbiin jabaadha bara. Yoo katti oofuu baate arran oofa. Abuu Bakriin, Abuu Bakriin Siddiq, itti aanaa Nabi Muhammad itti roobtitu waa jira laafa. Abuu Bakr, Umar ibn Khattaab, Ali ibn Abi Talib, Osman, alim namaa itti asharaa mubasharaan kunis hanga 70 guutanitti itti hafarsiiyan du'an. Gaafas egaa achumaan jala deemanii Hamraa al Asad jedhanii deemanii, hogguu achi ga'an jarri isinitti dhufuu deemaa jechuu dhagaan jiru jarri Qureeshotaa. Eebba kutaa. Achi dhaqanii waan nyaatan nyaatanii, wanni sun dubbiin sun jechuun fazaadamu imaanaan jaamire, imaanuma isaanii dabalee bara. Haa, amantaan teenya akkana qabdi. Nuti amanuun keenya haa waan akkanaati nutti fida. Ibtilaa akkanaa qabna waan ta'eef itti fufnee keessaa bahuu qabna. Wal aaqibatu lil muttaqiin waan ta'eef, tumsi nuufi waan ta'eef, nasru rusulana walladhiina amanu waan ta'eef, homaa rakkoon takka hin jirtu jechuudhaan wali qabamanii sinqeeffatanii jala deemanii Amraal Asadii sana hogguu gayan jarri waan takka hin jirtu duuba. Achi taa'anii achitti arabaafatanii xiqqoo bubbulanii achi boodan gara Madiinaa deebi'an. Kana kaasu duuba. Hasbunallah wa ni'mal wakiil Nabi Muhammadii fi ormini hin je'e jechuudha. Nabi Ibraahim gaafa gartee ibidda keessa darbuu deeman san isaa achi. Ka dura hasbunallah wa ni'mal wakiilii dura je'e eenyu? Nabi Ibraahimuma jechuudha. Itti aanee Nabi Muhammadii fi asaabota kana jechuudha. Dubbiin takkanaati duuba. Haaya. رواه البخاري. Itti aanee nutis man jenne dhiyoon tana. Nuti jaatuma jirra. Waa biyya quban qabdu usiiti ifa hooqeeti. Kanama hojii jabdutti jiru. Waan kanaa si hoosisaa bar, dhukkuba si nama hoosisa jedhu. Taa'uu dadhabi, mas cinaacha irratti ciisii, takka gara addeessi ciisi. Biyya keessa waan akkana si godhan, dhukkuba jallinaa akkana nama godhan jedhee. Haakima keenya amma silaa isbitaala odoo si ciibsanii, amma dhiyoon tanarraa qabdee odoo ilaa hanga ammaa bobba'uu dhabdeetuma ati ciifte, jarri nu har'a bobba'eesse. Har'as ati ciifteetuma, boru ciifteetuma, usneetuma waan da'uma hasaan fudhatte ni fayyita silaa. Ni fayyita. Fayyitee ijaa'iba taata. Kullasa kana laa. Haya. رواه البخاري. Bukhaaritu hadiisa kana odeesse yaa'ee. والنسائي. Nasaa illeen odeesse, Nasaa illeen odeesse. Nasaa'iin ammoo kubraa keessatti hin qabu. Suguraa keessatti hin qabu, mujtabaa jedhan kan. Kana keessatti hin qabu, kubraa keessatti qabaa jedhan. Sunan kubraa keessatti. Haaya, akkasan haa. Ibn Abbaas warreen Israa'iliyya irraan odeessine waan ta'eef tafsiira keessatti sadarkaa olaanaa irratti argama jenneeti olola Ibn Abbaas irratti deemu irraa deebifna duuba oman jira.